Haadha faate wallahi isa qusannee bar isa si qusannee dubbii beekaa irra dhiibnee callisnee dhiibnu bar nuti bar. Anneen milishaa sodaadhaa gaafadhu mee. Nama bar waggaa saddeet guutuu baranii haa motoloqaa bar ta'eetiin astadaadaraa ture bar jaarsi kiyya bar itti gaafatamaa waajjira koominiitii koominishinaara mootummaa naannoo Oromiyaati. Wayita Itoophiyaa jirtu jechuudha ijoollee. Wallaa akkasirratti gaw jettee mashaqaa gootu miti ati baatee. Namitti maan asirratti akkana iyyitu kun jechuudha. Yeroo Itoophiyaa jaarsi nama ka keessa mootummaa sodaatu osoo hin taane nama waggaa tokkoof laal obboleessi kiyya jaarsi kiyya nama waggaa lama guutuu hidhamee bahe. Ammas kun obboleessa jabaa qaba kan akka barbaade gizee akkana mudhateet jedha akkana mudhatu Finfinnee keessa jira jechuudha. Asirraa kun oguumaan jechuudha. Nama sa'aatii ammaa kana bakka barbaade yoo bilbileetiin jedhe bakka barbaade irraa elo atokumaadha atokumaadha okey maxxaa. Maaltu jira toguma jirani bakka laal malee Afaate ciccitu maaliif barbaachisa qoy ittimu ciccitu maaliif barbaachisa leesh amma heedar dheenga tasaa sadii guutuu karaarra dhaabate maali heedar milishaa hidheerisi yaa abdii kiyya rabbi jedhiiti heedarii waliin hin deemin yoo deemte sanuu meebi maammee waliin yoo deemte rakkoon qabu maammad ilaa dhagayi haadha faate wallaahi numa isii qaqalloo ati tuffattu kanatu sa'aatii fedhe sammaa kana abbaan fedhe achitti kottuu jedhee laphee dhaatee dhaqa iddoo fedhe firii ta'ee dhaggeeffadhu girrigirriin godhinii simii dubbiini yookaan furdachuu yookaan qallachuu yookaan miidhaguu yookaan fokkisuu yookaan rifeensa firiizii godhachuu yookaan malaaxa'uu keessa miti walaata jarjaruu bi qalbisuutuma dubbiin irraa miti anamma kan ajaa'ibeeta garagaluu bishaan jalii olii yaa'aa jettu Oromoo yoo mammaaktu anamma nutu amma furdinna isii waa takkan dubbanne qal'ina kennamaaf akka azan gootasi. Haadha faatee bara tokko sagantaa wayii irratti argeeni cidha wayiiti. No problem. Jadi mari jafu gogo jinu goda keessa si tarte jadi waan jedhatu san basho jechuun akka carraa ta'e nama dheeraa wayii sirra dhaabata fuulduraaf duuba walii wallaalee jechuun hin dhaabataa turte jechuudhumaaf. Hin dheeratte guutee jettee dhaabata namni wayii dheeraan immoo irra dhaabataa ture. Gara ta'e eessa gara. Kophee halkan hin dhaabatu sunoo maal jedha laata? Ati hoo yaada kennadha tillee tan akkasi. Billee baafadhu waan sila naan jette jedhi waan sila naan jette. Dhagayi yooni darabdii garbummaa ta'uu maal jedhe? Yoo ka borqiin faayidaa qabu taate yoo furdachuun ka gatii qabu taate silaasi warri Itoophiyaadha garaa fi wannatti malaaqatti amantanii beekta. Nama garaa guddaa qabu kana waa qabu waa beeku seesan. Saniifuu itti beenyaan rakkoon qabu midhaan hin nyaanne hin rafne hin kaane hin cinne. Aangoo nu qabnu osoo argite amma jechuudha. Aangooma Itoophiyaa keessatti buumaan qabu. Aangooma haati faatee jechuudha. Biyyoota qilleensa kanarra qabdu kan osoo qabattaniiti. Dhugaa rabbi rifeensi Mahammad bin Aljaziiraa ka amma inshaalla jidduu kanatti akka waan distii hoo'itu hoo'ii achi kaanii achi maxxane kuniifi. Heedarii nama halkan keessa sa'a saddeetii walakka suufii uffatee dhaabatu kun akka waan mana hidhaa irraa waajjira poolisaa irraatti dawwadanii. Normal no. Ada normal no. Normal. Halkan keessa sa'a saddeetii hirriba irraa ka'ee suufiitti galchee dhaabataa normal no jedha. Caammaan mana keessa deemaa namoota amma akkami garuu. Biratti baruudha. Aboo kana obboleessu waliin haasa'e kan afaan hin beeku yoo dandeesse guyyaa. Boruu iidaa yeroo ilaala argitanii boruu iidaa hadha jala uffata uffatee dhaabataa bula. Uffata iidaa asii wayya. Garaan nyaata wayya. Normal. Tap gola please guys. Ina lagaa jira. Guumaa koo. Wataraa kiyya jirtaa booji'aa koo.
Gizee makkanan silaa na boojjeta maal akka ta'e hin beeku ani. Waan heedarii fi Maamad bin Aljadiirra nyaatte hunda osoo ati nyaatte maal qaba? Hajaraaf qalan hunda osoo ati nyaatte. Funyaan bichaara dabarse jara lachuu rabbiin funyaan bichaara dabarse. Koy dhaga'i. Kennaan kun illee haadhuma Faaxee wajjin shamara jedhamti. La. Durba jedhama. Argaa kan kee. Maal balleessa hin sarmu?